Isinii tolchaa jira setanii qulqullina hin gattu. Fuula koo irra dibadhe maal fuula kee hin qabatamu. Hudduu nooqachaa isinii safaraa jira seetan. Ilmaan minnii wanii. Wah! Bimaa na barbaadde yoo ijoolleen takka takka kan guddina namaa hin jaalannetu mi'azzata deemee afaan bana. Harkaan asii safaraa jira seete maan kan akkasii safaru agartu argaan jirtu buci. Kaallamootaa guyyaa halkaniitillee mati. Uff. Eeyyaan lubbuu shiroof barbareedha. Shiroodha haadhooto. Daakuun xaafiitu siin jira bara daakuu xaafii barbaadda. Marqaa waan akka ancootee moo maalii wallaggaa comboo moo ancootee yamii ancootee warra hojjechuu barbaadda shiroon. Eeyyaan lubbuu dhufe. Wah! Mana madaamii warra mana madaamii taa'u kanas mee gaantii godhu jedha akkuma mana madaamii isaatti maqaa gatiin isaa bira 30 bichaa lubbuu. Bira 30 30 ciggootee baata. Ookoo lubbuu jirtaa? Gabaan tiichii hunduu 30 30 itti micoon takka. Shiroon meeqa tiijii 30. Barbareen meeqa tiijii 30 jeen gaaf tokko. Majan ayii gabaan tiijii birri 30 30 qabaannan biluu maajikiin meeqa tiijii 30 jeen. Tiijii bira birri 30 30 dhaqnaan gabaan isii 30 wayitti. Heera tooti wanti kan kee hunduu 30 maayii naan jette gaaf tokko. Gimmaasha 30 nan gurgura jee. 35 ta'ee akka ta'een gurgura namni. Lakkoofsi kan koo WhatsApp koo jala jira wannoo TikTokii jala laalladhu kan 19 umni 19tiin na dubbisaa amma. Amiin amiin Dubaayii jirtaa eeyyeen Dubaayiin jira. Biyya Dubaayii jirtaa yoo itti agarsiisaa jiru. Itoophiyaan kan akkanaa qabdii mana akkanaa hin qabdii Itoophiyaa simmintoon akkana qabdii Itoophiyaan. Biyya agartanii mana akkanaa hin qabdii Itoophiyaa. Yaa gooftaa koo bakkeen an jirtu biyyee ati agartanii mana isinii viidiyoo hojjedheeti. Biyyee keessa hin dhufeeti na agartanii baadiyyaa keessa re'ee baay'ee karaa gubbaa qorqorroo na agartanii re'ee si jirtu kan naan jettan. Maaluma qaba yoo na dadhabsiisuu baattan maal isinii qaba? Asii garaan na nama. Asii isin afaan na gogsitanii bishaanuu dhugne afaan na goge. Eebi'a namni heetooti ayyee namni heerumee fi heetooti ayyee namni fuudhan jiru eefanan deeme. Jaarsi koo natti dabalaa jira naa nyaatu. Obsi garaa koo, obsi garaa koo. Obsi yaa jaarsa koo, obsi garaa. Obsi lubbuu. Wanta isa shaqqala eetan ufaa obsi bakka. Obsi gaa. Maanan googa natti dawalame. Obsi garaa koo hin boo'inaa bakka anuun boo'u. Dhiisi naan jaa malee natti hin boo'inaa gaa dhiisi jaa dhiisi jettee na kadhattanii salaamata. Dhiisi hin jettanii na wajjin boo'achuu dura duraanuu boo'uuf taatu moo? Obsi gaa lubbuu koo maal goonaree jireenyi Itoophiyaa addaan nama baafti. Jireenyi hamtuudha addaan nama baafti. Anuu nanuufaa obsi gaa nagaatti. Boo'innaan hin jettanii ol lakkaan boo'innaan jaa. Dabee hunduu xilaata keenya xazzala jiraayi. Jireenyi hamtuudha gargar nama baafti. Na dhoobsi gaa jaarsa koo na dhufaa nagaatti. Booyi booyi. Maaloo takka booyitii jinaan jette majanii yaa gooftaa koo sitti eessiyan. Maal haadha bu'eedha xilaata kiyaati. Maariyaa waaqayyo maal asi obsi lubbuu too sillee naa waya ayii tantee tanallee naa waya booyi maaloo tii jinaan jette. Obsi garaa koo obsi garaa koo maalan godhaa yaa jaarsa koo jireenyi hamtuudha biyyaa nama baafti. Birriin hojjedhellee fidhe gaa nagaatti. Ammas deebitanii fida gaa jaartii jenga. Yoo birriin jiraatte walitti ijaarti. Birriin jiraachuu baannaan gargar nama baafti. Anuu amma dhufa na obsi gaana atti baana qoree nama. Goree biyya nagaa. Algaa faa dachaafti yaani jireenyi nama. Kolfaa isin maal isin xaannase? Kolfaa isin ijoo wanti waliin tola ilu. Yeroo miizanni safaraa jiru sirrii miti. Uff. Uff. Qo'aa isin ifas sirba. Ahaa. Waan nan ta'aa jiru gartanii. Biyya jirta mootii jedha. Haadhatu hafuura addaan naqite biyya jirta mootii ji, biyya jirta mootii ji, biyya maalaan jira deena isinitti mul'atu hoo bakkeen hin jiru. Booyi. Booyi mee maaloo tii jetti maaloo ajuu tobbaan koo malee. Maal keessa argatta mee mucaa imimmaan kootirraa? Na obsi gaa bakka na nuuf ammaatti. Birriis fidhe gaayii kan hanga ammaatti. Oduu fixuu baanne hin deemnu addaanii. Amma gaana obsii nan hojjedha ani. Jaarsa koo na obsii dhoosi dhagaatti. Jireenyi hamtuudha gargar nama baafti. Booyin hin jettani silaa booyi jettani. Inshaallah. Booyetti booyoolleen teenya. Du'a hajaanarraa qabdisaa. Waan hojjechaa ba'ee fidne gaa wajjini. Anuu ammaa dhufa daa'ima kee waliini. Jabaanneet hojjenna yoo san nu dabarti. Jireenyi Itoophiyaa sammuu nama raafti. Nangala kan jettu efaate mamaadoo. Oduu kiyaan galtu asumatti haafta. Silaa mana madaami afattee raafta. Maaloo yaa faaxeetoo akkamitti galta? Hin galinii lakki galtee hin maraatta. Fuulli jijjiirame maraattu fakkaata. Kaleessa yoo dhufuu hunduu na wallaale. Maal taatee ati maaloo addaan baane? Maaliif dhuqqaate akka handaaqqooti? Naan jee alaal kunoo uummanni martuuyi. Hin galii afaatee jireenyi hammaate. Jabaadhu hojjedhu obsiitii afaatee. Nan gala jee eegee raasiti. Itoophiyaa kootu nagarta waan isiin si gootu. Fuulli si luqqaa habiibti Itoophiyaatti. Irdiin dibadhe kunoo. Gulantaan minaalbaat yoo bakkii wayii ba'e namni nu jalaa kaata jee. Amma irdii fuularraa nan abdu gisee hunda. Irdii diba'ee diba'ee tan gadi ba'aayi. Waaqatu biyya bubbee qabdutti nu uume. Biyya na biixxoon baa kunoo hin ho'iti. Hin ho'iti malee nagaa qabdi. Kana siifaan guduunfee mi'oon nana bitadhu yaa'e. Tirfiidha. Wayyee. Guest አስገቢ ያለችሽ ነው ሜሪ። እሺ በያት፣ እሺ በያት። አላየኋትም እኮ ስትደውል። Godhanii heddama. Warra bitattan qofa warra ማዘዝ የምትፈልጉ ብቻ ነው። Kafana bitachuu warri barbaadan kafana Shawaa, Wallaggaa, Harargee, barbaree, shiroo, viitaaminii furdinaa kana malee lafaa katanii hin galtan abadan. Shirbaa kan gartanii. Yaa Rabbii koo ati na baasi. Ganaa dhagaa lubbuu kunoo kan akkana jedhanii footoo kaasuun ganaa. Jedhan kaa. Amma hin geenye gaa bakka gadi baasa sani gadan baasa yaa xinnoo naa jabaattu. Sila biyya dabaree sila sumatti kan ji'a 2 sadiitti sumatti gad agarsiisaare. Lubbuyee. Xinnoo akkana jettu akkana jennee footoo maxxansina inshaallah. Bakka san hin geenyeef achugaa. Muddaminaa gaayitish maa muddamtaniire? Maa muddamtuure gaayis? ሳልደርስ ነው እንዴ መድኃኒዓለም? ትንሽ ትንሽ ከፍ ከፍ ትበል ትንሽ lakkoofsa tokko barreessaa arge ajajachuu nyaatti nyaatti nama 900 inni nyaatte gof isin nagumaati garuu. Laatti nu yaadda nama 1000 ta'uuf ta'a. Chaarjaan jira lubbuu, chaarjaa. Chaarjaan jira, warri barbaadan na dubbisaa. Shiroo. Shiroo seenaa abbaa abdaarii Itoophiyaa. Tirfii godhee isinii tafarame. Waaqa kun ajajachuu warri barbaadan qofa. Tuwatu nama hin taatu ati silaayee kuli. Yoon akka xani fiintarii malee dhufe yeroo didoo oo jettaniiti post na gootanii kan duraanii fa'a. Amman deeffadha maa caccabina Itoophiyaa san inshaallah. Keeruma kiyaafu. Ijoollee fixee si maal ta'a? Bakka. Shiroo mixxii, shiroo bittin. Maal jettee harki kee maalidha? Achi gadi deebisee si bolloka. Asirra taa'e ilmoo minni bulookan godhaa qoy. Besi immoo zifxii. Abdaariin biyya tanaa muut siyaa gootu, dunyaa tanarraa muuyit ta'e. Ilmoo shamaa kuli. Lubbuu kaleessa dhufe. Qo'a asitti agarsiisa kun yookaan bittanii. Xilaa sanuun bittanii maal asitti agarsiifna. Kun olaalaa. Hin huqqatte eeganna kaasuu ta'anii waadhatoo jedhan huqqadhee. Edaa huqqina kiyyaa abboochee kan lubbuun tiyaas ganda deemti laala kunoo akaayii isoo barbaaddan. Argitanii? Ishii lubbuu tiya. Fooliin jaarsa keessa irraa fagaatin. Argitanii? Habiibti duqaaman na bira geesse Dubaay na nyenee fiqir. Odoo na bira geesse giiftii tiya eegen na kaasanii. Edaa huqqina abboochee hudduun narraa umtee akka eegen na kaasaa jiran edaa quban qabdu ati. Mee giiftii too warningii baraa sitti haa kennu. Copy link naa godhaa kun amannoo shiroo manatti agarsiiftettee warningii natti kennite. Abda copy link naa godhaa mee. Sila shiroo sitti birqiidha moo tiktokii? Copy link naa godhaa. Biddeena keessa shaa naquuf taati tiktokiini. Copy link naa godhaa. Eeyyan uff harki koo haa citu. Dafaa na dubbisaa amma waasaappiin koo laal kan dhumni 19 tiktokii koo jala jira. Na dubbisaa waasaappiidhaan. Warri shiroo barbaaddan, warri masqalaa wannoodhaa fi masqalaaf barbaaddan na dubbisaa. Biddeena warri barbaaddan, shiroo warri barbaaddan. Jaarsi kee qota gaggifsitu. Midhaan kan darban san eenyuun waa galchuuf biyya hombaa jennu akka jirru. Garatti waa baay'eenis. Naa dafaa dafaati seenaa uffata isin barbaaddan, uffata akka isin barbaaddatan cig godhee isinii fide. Waan isin barbaaddan hunda isinii fidee tan dhufe. Zanaa jaa isinumti bichaa. Ishii uummata fiqirii. Kana mana madaamii teessanii ankatkattanii galatoomaa geetaa harki koo acitu ishii Kiristoos my love. Isinuma yaadee dhufe geetaa. Takka takka immoo maa deebite, maa deebite, hin du'ullee nan deeman jenne IDn koo expired alaa haa ta'uu ree dura kitaawwan. Haa? Anaa nyaattu yaa daa'ima too, gaafa anaaf si kenne, siif ana kenne rabbi si jajjarse, hudduun teetillee gadi hin taa'ini. Akkuma taatu ta'iitii gadi bahi godee koo. Itoophiyaa sanitti gadi rakkachuu asitti rakkachuun nu wayya jedheetuma si fide. Mana sareen na nyaatte, nama 1000n na ilaalaa jira, barri na qurxe, namni biyya na duraan na barbaade. Edaa ulfaa'e. Ee waan ta'e akka ilmoo namaa san ta'ee tan dhufe lubbu. Akka biitti taatu san ta'ee tan dhufe. Ta'ee tan dhufe yaa lubbu xanasa ta'ee tan dhufe. Xanasasee tan imaaraatitti itti hunkuruu dhufe. Itoophiyaatti xanasasee tan imaaraatitti itti hunkuruu dhufe. Warri imaaraatitti itti hunkurachuu barbaadan na dubbisaa. Wayyee lubbu. Itoophiyaatti xanasasee tan biqila itti naqee tan Dubaayitti immoo itti guutuu dhufe. Rakkoo qabaa Oromoo koo? Rakkoo qabaa? Warri duraanii daa'ima keessaniif ulfateessan post gootan amma gaa. Diimokiraasii dheeroo wal qixxuma iyyuu. Hin qabu.